Akkam jirtu daawwattoota keenya oduu yeroo kanaaf qindeeffanneen isinitti himaa kan oduu isinitti himuun isin faana turu Allabisaa Alamuutiin. UK Itoophiyaa keessa iddoowwan waraan itti gaggeeffamaa jirutti hakka hin imalleef lammiilee ishee dhorkite. Itti dabaluunis haleellaan shororkeessummaa Itoophiyaa keessatti raawwatamuu malaa jedhuun lammii ishee akeekkachiiftee jirti. Akeekkachiisni UK kun kan dhagahame wayita waraanni Itoophiyaa humnoota TPLF naannoo Amaaraa keessa jiran irratti haleellaa qindaa'atee raawwateeraa jedhamuun gabaasni dhagahamuu bahee hordofeeti. Waajjira dhimma alaa fi biyyoota Commonwealth fi misoomaa FCDO akeekkachiisa baaseen guutummaa naannoo Tigraayitti maluun balaa guddaa akka qabu lammiilee isaa akeekkachiisee jira. Dhalattoonni Tigraay hidhaa fi dararaan buufata xiyyaaraa dabalatee bakkeewwan adda addaatti isaan mudachuu malaa jedha gabaasni UK kun. Shororkeessitoonni Itoophiyaa keessatti haleellaa raawwachuu yaaluu danda'u kan jedhe ibsi FCDO kun bakkeewwan namoonni itti heddummatan irraa akka fagaatan lammiilee ishee akeekkachiifteetti UK. Biyyootni lammiilee isaanii balaa irraa baraaruuf odeeffannoo nageenyaa karaa adda addaa argatan irratti hundaa'uudhaan akeekkachiisa garaa garaa ni baasu. Akeekkachiisni UK kun ammoo ka amma baasee dhaga'amaa jiru kun Itoophiyaa bakkeewwan hedduutti imala kan dhorku yoo ta'u kanneen hafan ammoo imala dirqamaa ta'e qofaaf hayyamama. Guutummaa Tigraay akkasumas daangaa Tigraay naannoo Amaaraa fi Affaar waliin qabdu haga kiloomeetira 30 qofa imaluun eeyyamama. Naannoo Amaaraa godinaalee akka kaaba Walloo fi Waaq Himaraa guutummaatti godinaalee akka kibba Walloo kaabaa fi kibba Gondor ammoo aanaalee waraanni keessa jiratti imaluun balaa qabaachuu isaa UK'n himteetti. Kutaalee biyyattii biroo naannoo Affaar, Gambeellaa fi Oromiyaa keessas bakkeewwan halluu diimaa jedhamuun moggaafaman gonkumaa gara sana imaluun dhorkameetii jira. Oromiyaa keessatti guutummaa Wallagga Lixaa fi Wallagga Baa magaalaa Naqamtees eeramanii jiru. Beenishaangul Gumuzii fi naannoo Somaalee keessas bakkeewwan dhorkaan irra kaa'amee ni jiraatu. Daangaa Itoophiyaa, Sudaanii fi Sudaan Kibbaa waliin wal daangessitu kiloomeetira 10 keessaa imaluun dhorkameeti jira. Gama daangaa Keeniyaa fi Somaaliyaan naannoo Somaalii godinaalee Afdeerii fi Liiban keessa haga kiloomeetira 100 socho'uunis dhorkamee jira. Bakkeewwan kanarraa hafan hedduutu imala dirqamaa ta'e qofaaf kan heeyyamame wayita ta'u. Akeekkachiifni kun waraana kaaba Itoophiyaatti baatiilee 11 adeemaa jiru akkasumas walitti bu'iinsawwan kutaalee biyyattii biroo keessa jiru ka'umsa godhachuun kan bahe wayita ta'u yeroo ammaa kana UK lammiilee isheetiif qoqqobbii keessee jirti. Hagaa oduun kun qindaa'otti akeekkachiisa UK kan hordofee gama mootummaa Itoophiyaatiin wanti dhaga'amee hin jiru. Mootummaan Imiraatota Arabaa gamtoomanii Itoophiyaaf ambulaansiiwwan 50 deeggarsa taasisuun isaa dhagahame. Ambulaansiiwwan kunniin birrii miliyoona 250 kan tilmaamamu wayita ta'u ministeera fayyaaf deeggarsa kan kenname ta'uunsaa ifoomee jira. Ambulaansiiwwan kunniin karaa waldaa addeessa diimaa Imiraatota Arabaa gamtoomaniin kan kennaman ta'uu fi ambulaansiiwwan 7 Finfinnee yeroo ammaa kana galanii jiraachuunis ifoomeera. Gatii geejjiba imala ambulaansiiwwan kanaas wallichi kan danda'e ta'uu ragaan ministeera dhimma alaarra argame ni mul'isaa jechuun faanaatu gabaase. Gama biraatiin ammoo walitti dhufeenya biyyoota lamaan cimsuuf yaa'in dhaabbilee amantaa Itoophiyaatti ambaasaaddara Imiraatota Arabaa gamtoomanii Mohaammad Saalaan Al-Rashiid waliin mari'atanii turan. Imiraatonni Arabaa gamtoomanii fuula duraaf damee yaa'in dhaabbilee amantaa Itoophiyaatti banamu dhimma walqixxummaa amantaa irratti hojjechuuf sanada waliigaltee waliif mallatteessuuf irratti mari'atamuunis ni yaadatama. Baatii onkoloolessaatti gatiin gurgurtaa qinxaaboo boba'aa gatii boba'aa xiyyaaraan alatti haala baatii darbeen kan itti fufu ta'uu ministeerri daldalaa fi walitti hidhamiinsa naannoo beeksisee jira. Ministeerichi ibsa baaseen akka ibsetti gatiin gurgurtaa qinxaaboo boba'aa gatii boba'aa xiyyaaraan alatti haala baatii fulbaana 2014 darbeen kan itti fufu ta'uu isaa beeksisee jira. Wayita ammaa gabaa idil addunyaa irratti dabalaa kan jiru gatii gurgurtaa oomisha boba'aa ta'uunis himamaa jira. Haa ta'uutii malee mootummaan haala yeroo biyyattii tilmaama keessa galchuun sosochii dinagdee fi hawaasummaa tasgabbaa'ee akka itti fufuuf baatii onkoloolessaatti gatiin gurgurtaa qinxaaboo boba'aa gatii baatii darbeen akka itti fufu murtaa'u ministeerichi beeksisee jira.
Dhalattuun Itiyoophiyaa mana maree bakka bu'oota uummata Ameerikaa Kolooraadoof dorgomaa jirti. Dhalattuun Itiyoophiyaa Haannaa Boggaalaa dhalattuu Itiyoophiyaa Ameerikaa keessatti investimentii riil isteetiidhaan miliyoona taate yoo taatu yeroo ammaa kana mana maree magaalaa Ameerikaa Kolooraadoof dorgomaa jirti. Sosochii dhimmoota hawaasummaatiin kan maqaan ishee irra deddeebi'ee ka'aa ture Haannaa Boggaalaa yeroo dhiyootiin as ammoo siyaasa Ameerikaatti makamtee siyaasa Ameerikaa keessatti dhiibbaa geessuuf onnachaa jirti. Magaalaa Awuroraa bulchiinsa Ameerikaa fi Kolooraadoo keessatti teessuma mana mareef yeroo ammaa kana dorgomuudhaaf yaada ishee ibsuudhaaf ulaagaawwan barbaachisan guuttee jirti. Shamarree ganna 28 kan taate Haannaa Boggaalaa dorgomtuu umuriidhaan ishee xiqqoo jedhamuudhaan yeroo ammaa kana maqaan ishee ka'aa jira. Dhalattuun Itiyoophiyaa achitti dorgomtus ishee qofa jedhamee maqaan ishee balbaloomeera. Duulli na filadhaa mana marichaa erga jalqabee amma waggaan tokko darbee yeroo ammaa kana biyyattiin haala siyaasa biyyattiidhaaf namoota qindaa'atan filachuudhaaf qophaa'aa jirti. Haannaan akka jettutti kanneen magaalattii keessatti dorgoman keessaa kan anaan bakka bu'u hin jiru jechuun dhaadhatti. Kanaaf lammiilee Itiyoophiyaa fi hawaasa gurraacha biroof bakka bu'uun dorgomuuf murteesseeraa jetti. Dorgommicha irratti hirmaachuuf kan murteessite yeroon sagalee itti kennamu baatiin tokkoof walakkaan ergaa fedha. Oduu keenya xumuraattiin ammoo Hiraaq hoogganaa dhimma maallaqaa Islaamik Isteeti yookaan IS tarkaanfii daangaa biyya isheetiin alatti fudhatameen qabamuu isaa beeksifte. Maallaqaa qabaan garee Islaamik Isteetii Saamii Jaasim Aljaaburii jedhamu dhaabbata basaasa Iraaqiin qabamee hidhamuu isaa Iraaq beeksitee jirti. Iddoo inni itti hidhamee jiru otoo hin ibsin ministeerri muummee biyyattii Mustafaa Al-Kaadhim tuwiitara isaanii irratti barreessanii jiru. Jaasim maqaa Hajii Ahmad jedhamuun kan beekamu wayita ta'u Abubakar Al-Baagaadid jalatti hoogganaa ittaanaa ayessii ture. Ameerikaan nama odeeffannoo Jaasim akka qabamuuf gumaacheef dolaara miliyoona 5 kenniti jedhamee eegama. Maarsariitiin FiBI Rewards for Justice jedhu Jaasim akka tarkaanfii shororkeessummaa IS geggeessaa ture maallaqaan hoogganutti maqaa isaa jira. Itti dabaluun Jaasim gareen IS bara 2014 Iraaqii fi Siriyaatti lafa erga qabatanii booda seeraan ala boba'aa gaasii hambaalee durii fi albuudota gurguruun galii akka argatan qindeessaa ture jetti. Miidiyaan biyyattii Iraqi Sikuritii Miidiyaa Seel akka jedhutti hoogganaa IS haaraa Amiir Muhammad Sayyid Abdul Rahman waliinis walitti dhiyeenya qabaa jetti. Amiir Muhammad Al-Baagaadid Siriyaatti bara 2019 adamuu loltoota Ameerikaatiin iddoo inni itti dhokatetti taasifamee hordofuun of ajjeesuu isaatu yaadatama. Ministeerri muummee kaadhimamiin iddoo Jaasim itti qabamee hin ibsine. Qondaalli waraanaa gameessi Iraaq AFP'tti akka himanitti kan qabame Tarkiitti wayita ta'u qondaalli Tarkii garuu amma yoonaatti gabaasa kanarratti yaada hin kennine. Jalqaba bara kanaatti ittaanaa hoogganaa IS kan bira Jaabir Salmaan Saalaay Al Asaawii ka jedhamu mootummaan Iraaq ajjeesuu isaa beeksiseeti ture. Daawwattoota keenya oduun isaa kanaaf qindeeffannee kanneen kana fakkaatan turan oduu isinitti himuun kan isin faana ture Allalisaa Alamuun ture qophiilee FiB afaan waliin yeroo gaarii qabaadha.